Irra hamaan namaa nama kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Waan Nabiin jedhe sallallahu alaihi wasallam, hadiisa Ibnu Maajaha baase, hadiisa Anas ibnu Maalik. Inna min annaasi mafaatiiha lilkhayri magaaliiqa lishar. Imaamu Albaaniin hasan jeen hadiisa kana. Nama kana keessa nama sharrii, hulaa sharrii banuutu, hulaa khayrii banuutu jiraa jedhe. Mafaatiiha lilkhayr, nama khayrii banuu Rabbi godhe. Haala amalli isaa, gochi isaa, hojiin isaa nama khayrii banu. Sharrii immoo ni cufa, hawaasarraa sharrii hidha, khayrii bana. Nama kana keessa immoo nama hulaa sharrii banu ka hulaa khayrii cufuu jira jee. Ammas silaa bar sharrillee banee khayrillee banaa dhiise wama tokko beek. Hulaa sharrii hawaasa banee hulaa khayrii irraa cufu. Nabiin akka jedhe sallallahu alaihi wasallam: طوبى لمن جعل الله مفاتيح للخير مغاليق للشر. Haa gammadu namni Rabbiin qulfii khayrii harka isaa kaaye, ka hulaa khayrii ummataa banu, ka hulaa sharrii ummata irraa cufu. Ummata eeguun dirqamaa beek. Imaamman, du'aanni, manguddoon sharrii ummata irraa eeydi, hawaasa ufii hamtuu duniyaa aakhira irraa eegan, milkii duniyaa fi aakhiraa akka taasisu godhatan, akka argatu taasisan. إن شر الناس عند الله منزلة من تركه الناس اتقاء فحشه. رواية غرية كنجي. الرحمن نما قيا قيامة نما نمنو في الرئيس بالغما أفانسا صداجج نمني الرادوخته. Yoo fedhe lafatti si arrabsa, yoo fedhe social media irra ol bahee si maxxansa, fedhe suuraa gad si deebisa. Yaa Rabbi, jalumaa na baasii jecha waa'ee isaa namni sodaate. إن شر الناس jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama hamaan tayin, nama nagayaa tayi, nama nama walitti hin dirre, nama oduu bakka takka irraa fuudhee bakka takka hin geessine, nama rahima murre, nama ilmaan isaatti akka malee hin dalayne, nama maatii isaa jabeessu, nama hawaasa fi keessa kabajaa qabu, nama safuu eeggatu, arraba isaa eegu, harka isaa eegu, ija isaa eegu, nama bareedaa kana ta'e hawaasa kee keessatti, nama sharrii hin ta'in hadaraa. Kuni dhaamsa ani isinii dhaamurraayi. Khaxumura: احذر الاستهزاء بالدين. Jeloon dhaggeeffadhu waan kana. Amantitti qoosuu, islaamummatti qoosuu, waan islaamummaa wajjin wal fakkaatutti qoosuu, shari'aa islaamatti qoosuu, nama shari'atti dalagutti qoosuu hadaraa irraa fagaadhu. Eenyuuf jecha? Matuma keetiif jecha. Namticha san waan gootu beeku. إنا كفيناك المستهزئين. Rabbiin akkana jee Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam: إنا كفيناك المستهزئين. Mustahzi'oota jira Makka keessa, Ashraq bin Zureeq jedhanii, nama shammoo jaha ka hanjamaan isaanii lafee nama cabsu, warra santu ture. Abshir jeen Rabbiin Nabi Muhammadin: إنا كفيناك المستهزئين. Diinitti akkan hanjamne, akkan ashoofne, akka gaariitti haa ufeenu. Wanni kuni مرض عضال jedhan, dhukkuba hamaa, sharrii hamtuu. Namni amantii islaama irratti, namni du'aan hundi amantii arrabsurra jaynoo, waan fedhe ji'urra jaynoo, sodaa takka malee ahkaama islaamaa, shari'aa islaamaa, ahkaama islaamaa tuffaturra jaynoo. Namarraa nama hijaabumti isa biratti du'aatu jira, hijaaba tuffatu, hijaaba eeybeessu, niqaaba eeybeessu, nama uffatee deemu sanillee wajji eeybeessu, itti ashoofu. Namni sun bar fuula hidhate malee qalbiin hidhanne bar. Qalbii fayyaa qabdii beek, sammuun hidhanne beek. Dubartiin barnoota keessatti biyya teenyatti qabxii saqqalte janta kana dhageessee, dubartiin niqaabaati. Amma amata baranaa kana, amatuma baranaa kana akkasii beek. Namni gariin duniyaa tanarraa wanni inni itti hanjamu yoo jiraate hijaaba. Dhiiras tahee dubartis tahee nama dhukkuba kanaan mokkoramee jira. Gaafa kaatee waan kanatti ashooftu, hanjamaa itti gootu, itti qoostu, shari'atti qoosuu jirta namtichaami. Dubbiin kuni shari'aa wajji wal nama dhoorka. Qaceelloo naa dhaggeeffadhu, fixutti hin jira. As-sukhriyatu biddiini simatul munaafiqiin. Xabi'aa munaafiqaati. Quraanatti wanni warra amanetti hanjaman, warra amanetti qoosan. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyaanihim ya'mahuun. Diinitti hin qoosinaa, irraa fagaadha. Al-istihzaa'u biddiini jursuumatun qadiima. Namni amantitti qoosuun kun waan dur jiru, gadaa dur keessa deemaa deemaa ilaa irraa dhufee gadaa social media kana dirree bahe. Ta akkanan taa'u kana taa'ee namni nabillee waan fedhe je'e, qur'aana waan fedhe je'e, islaamummaa waan fedhe je'e, waan dur kabajaa qabu hunda kabajaa dhoorke, waan ulfina qabu ulfina dhoorke, fuula keenya duratti arrabse. Namni sun hujii tanaan millaa islaamarraa bayaa beef. Yoo dhugaan nama rabbitti amanatee hujiin tun hattaa bakka biroo ulamaa'iin tafsiila godhanii yoo kana ta'e yoo kana ta'e jedhan, al-istihzaa'u biddiin tafsiila illee qabu beek. Amantitti qoosuun amantii tana nama dhoorka, millaa kana nama dhoorka. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. أنبيوتا هندتي ولقد استهزئ برسل من قبله. أنبياء رتي قدامي توري قو إتي قوسامي توري، شريعة إسان في دليل اللي قوسامي توري. حال كن إمو حال هما ربي برتي نما غافتشي سجيتشو. قد جعل الله من أبرز سمات أهل النفاق سخريتهم بأهل الإيمان. على ما ور ربي أمنني منافق توتا إسلامتي أشوفه، إسلامتي هنجمو، إسلامتي قوسو. على ما منافق الرا خنا ترجتشو قدا درسا. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم. نما توكو تميرا قدوم فاتك في دي نبي برا الصدقات ور منافقة أسكي سجرا. إن الله غني عن ساعي هذا أجل. ربي دريسا قدوم فانمتجهم في دي صدقتنا ربي نرا دريسا جنين. نمني توكو مو وانا كزنبيلتي ذهب يواو بري حركان هوغا ديمون إنا توكوتي جلتي في دي إنا ألفنا في دي نبي فولد رخا مال جنين. هذا مراء جنين. هانا أرغني في قد إيه قرة بربادة في دي ما جنين. خوان قدوخن قرة بربادة في دي خوان تكوخن ربي وان سر دريس خمت جلابة يا جرخن توتتنا إن يسان جلابة نما أكا إساني تهي شريعة في دين الرب سقفاتو إسان جلابة. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء. رب سبحانه وتعالى أكلن وجه فيسخرون منهم سخر الله منهم. ولشناعة سنيع الساخرين سماهم الله في كتابه إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون. وقاموا مني خراخنا دبري قبا والقرسيسا إنسان كاس يعني بيه تعفاني تيمي تقري يادني في تإجان اللي ربي ننديفني. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. نبي قافتكو نوا سواستمونا وجي جرتان إسن الرادو قادا نبي قافتكو غزوة تبوك يعني تجيلو حديث خالا نقيفا لولا تبوك ديما النبي صلى الله عليه وسلم لولا تبوك ويتديما لفتو تنتكو إيرا خراني سيدا. Waan ajaa'ibaa takkaatu guyyaa kana argame, guyyaa kana lola kana keessatti. Tuuta takka namni wal keessa jira beek. Namni kun wal keessa jira. Nama yoo waraanni kun nama 1000 ta'e, 200 sanii olillee warra munaafiqaa keessa jira. Fakkaatee bulaa jedhanii fakkeessee bulaa keessa jira. Harka sadiirraa tokko yoo harka afurirraa harka tokko jedhu. Harki kun akka manatti hin oolle, munaafiqa jedhanii boru nu qaban jedhanii dhufan. Akka qalbii takkaan itti maxxananii hin lolle niyyaa'uu hin qaban. Gufuu barbaadan. Bakka tana jeequu barbaadan. Waan xiqqoo guddisanii akka asuma keessa ta'anii nama nama keessaa namarra dalagu. Nama san jedhaniin. Hoggaa duula kanarraa as deebi'an, tuutti takka ta'a. Fakkeessitee bultutuun maal jedhan? Waan garaa keessaa qaban dubbiin hamtuun afaanii baate. Jecha kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Maal jedhan? Sahaabatti qoosan. Nabillee tuqa wanni kun, nabittillee qoosan. Maal jedhan? "Maa ra'aynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa." Jecha kana ni beektan, isinii beeku. Ummata keenya warra qaraatee tana, qaraatee maal jedhaniin dhiroo maqaan qaraatee tana, yoo waa'u sheekota kana, takkaa tuuta akkanaa Rabbi nun garsiine jedha, tuuta akkanaa qoonqoo hammaatu. Miskiina, yoom takkaa nuti qoonqoo wama nyaatanu, yoom takkaa quufne nuti? Nuti bara qoonqoon hammaan nu bara garaan guddannu bara yoo dhugaa taate. Takkaa garaa guunnee beeynu beekni yoo tana eegalle. Miskiina, nama sii kana. Tuuta qoonqoo garaa hammaatu. Tuuta kijibtu. Eenyu bara nama sahaabaa fi nabilleen keessa jira beeku. Warra qurraa'otota keenya kana takkaa ummata akkana kijibu. Takkaa ummata akkana nyaata guddatu. Takkaa ummata akkana ajbanu filliqaa. Hoggaa lolli wal seene luyna. Ummata akkanaa takkaa Rabbi nun garsiifne jedhan. Ati mee takkumaa sahaabaa keessatti luyna dhageesse? Takkumaa dhageesse ati seenuma tokko? Namni nama arrabsu waanuma fedhe siin jaa, waan san ati qabaattus qabaatuu baattus. Awf ibnu Maalik isaanii waan kana juu dhaga'ee nabitti himuu dhufe. Dubbiin kun yakka guddaadha. Sahaabaa bifa kanaan arrabsuun yakka guddaadha. Yakka kana abadan hin dhiisu, nabitti hima jee dhufe. Hoggaa inni nabi bira ga'e, sabaqahu lwahyu, wahyiin duruu nabi buute sallallahu alaihi wasallam. Odoo namtichi hin himin wahyiin nabitti buute. Maal ummanni kuni, warri akkana dalagan kuni, wanni isaan dalagan kun waan fokkataa akka ta'e, wanni isaan godhan kuni dubbii hamtuu akka taate, aayaanni duruu nabii keenyatti bu'e sallallahu alaihi: "Wala in sa'altahum la yaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab." Namticha waan kana jee isaa nabi moggaate haada gaangee nabii sallallahu alaihi wasallam harkaan tuqaa, kamiilli isaa dhagarra harkifamu akka waan laalee arguun na fakkaate jee: "Yaa rasuulallah, innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab. Yaa ergama Rabbii, taphaaf jenne, karaan nutti dheeratee karaa gabaabsatuu jenne, umnooyneet umnuma tanarraa ba'uudhaaf afaanumaan haasoyne. Rabbiin nutti beeka, garaan keenya nu qulqulluudha. Kanaa beeki, kana cinqi. Anis garaan kiyya saafi sheek, afaan kiyya nallaaliya otoole. Ani maal inni garaa arguu danda'a? Fedhu arrabsee, fedhu dhawee, fedhu kabalee, garaan kiyya saafii jeeban. Yaa ergamaa Rabbii, afaanumaan jedhe." Nabiin gama isaan laalu jedhe jedhe, "Afaanumaaf jenne, yaa ergamaa Rabbii," jedha. Maal jeen? "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactaziruu, qad kafartum." Amma gartaa dubbii kana waan itti taphattan dhabdaniit aayaata Qur'aanatti taphattanii. Rasuulatti taphattanii sallallahu alaihi wasallam. Waan itti waan biroo tati taphattantu dhabe waan biroo ta haasoytan ni dhabdani. Laa ta'taziru uzrii himatuun baddin qad kafartum kafartanii jirtan. Kafartan jedhe. Al-istihzaa'u biddiin amantitti qoosuun nama kafarsiisa. Millarraa nama baasa. Wasiyyaan isinii dhaama. Yoo wanni masgiida dalagamu, wanni naannawa masgiida dalagamu, wanni ummanni islaamaa dalagu tun sitti bareedde maashaa Allah wajji dalagi. Yoo sirraa gad fuudhuu baattee sitti fokkate afaan kee yoo najaa ba'uu barbaade yoo rabbi jalaa ba'uu barbaade shahaaduma tana yoo tiifattee rabbi bira najaa ba'uu barbaadde afaan kee ziibbaa yoo sirraa gad fuute itti dalagi yoo sirraa gad fuudhuu baatte isinii galee namni walqixa mirqaawu walqixa mirqaawu لا تعتذروا قد كفرتم قد أجمع علماء الإسلام على أن الاستهزاء بالله وبشرعه ورسوله خروج عن الملة الإسلامية من غير تفصيل به علماء ولي قلن نمني آيات القرآن تقوس نمني حديث نبي محمد تقوس